What's up, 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 what's up? أهلا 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 أهلا. أول ما جرتا اتقافة ما كايرو داتي براتين قولي لغا ربي إيه كرو خلين جو وان كايرو خيساسوني والفودو مالي دلو دي ستيتي مالي برخو مالا ما في دي دمي تكين خلال انجي جيرام تقوي سانو بر وما اينا تكاتي بر وري والفودو زون إيقا إبسا وان ما اينا تكاتي ماس Oromoon tuni beetani Oromoon nama isii ajjeesu kanaaf rifatti jaani beete nama isii ajjeesu kanaaf rifatti jaan egaa siifan sawa siifan sabaa jaanin tanas maali ofirra fincaanaa bulte maali tar dhala akkanaa tana nuti naannoo Harargee keessatti kana laallee bira qonna maaliif wayituun isaaf nu tana arre wayituun isaaf nuti maaliif jennaan akka Harargeedhaatitti xabiyaan nuti akka Harargeedhaatitti qabnu tukkasi laalleeti si tuffandee si bira qonna kuni xabiyuma nuti qabnu raa akkasi xabiyaa Harargeedhaatiin beeku tana fudhadhu si tuffanna wayuu siin jennu nama saree siin jennu si tuffannee si dhiisna jechuudha akka beeran tokko tokko TikTok kana keessaa تبدي سكرتالم يقرو يقرنجي انقاللك امالاج اقراي ركتب يانچن دجي خجان يفجو طري سجان سني بيته يفجو طري سن کرتے اما بيرن اكسيتي بويو يگلن تيك توك خنا خيسا کرتے اكسي موتمان ايثيوبيا داتيس نميچ وغا سغلتمي قبن جئتي ummata Itoophiyaadhaa kana soba beeran dhugaa rabbi awwaanna ajaa'iba keessa beeran tokko tokko ga TikTok kana keessa namicha ifduuba kaayanii yiizanwaal jaanii hoggee isaan lafatana madhiitan hay namichi sun xayyaara sanirraa bu'uu hin danda'uuti eesaa goda hallayyaa kiiloomeetira meeqaa san keessa hay gonni calii calanqootu hangas takkan fagaatu yaa akhi billa alaykum gonni calii calanqoodhaa kan gootowwan ilmaan Oromoodhaa guutuun itti dhumte sun dhugaa rabbii hangas takkan fagaatu hangas takka bikkittoon amma Sibhaat Naggaadhaati keessaa qabne jaanii mootummaan wanni dhaa kun iyyu kuni dhugaa rabbii hangas takka calii calanqoo hin fagaatuun isin jagaa calii calanqoo illee yaandaqee hin beeku garuu waan takka akkanumatti estimate godhuu ni dandeessa jechuudha ni dandeessaa beekaa wanni sun sanuu mansalaala meeqa walitti hidhanii mansalaala meeqa walitti hidhaniiti gadheereessanii helikopteriin gubbaarraa gad wanni godhan kaameraadhaan namichi sanuu bar darajaa lama xayyaara xixiqqishaa gartanii mi xayyaara xixiqqishaa ganda keessa kaasima isteeta takkarraa isteeta takka ittiin deemnu taaksiidhaan manu biratti استيتا تكرا استيتا تكتين ديمو دنديسا امانتان اطيارا كسيسن ايفي يوخانو موغا اروزا بي خانا فا هوغا غوتو غارتيمي جارتي كواليتي يوخانو علمو لما في كان فا ددلتو غارتيمي تمالك ابي خانا فا قبدو طيارا كسيتين فا فوتيتي اسي كسيتي سما في اسيدا في خانا غارتيمي نما هانغتوكو اكسي دديمتان جچودا سيغته اما طيارا كسي طيارا بدرجه لما تبرسنو خلفا ديهودا sanirraa namtichi dirqiidhaan harkaan qabanii akkasitti buusan namicha san amma TV'n Itoophiyaadhaa TV kun hundinuu wanni miidiyaan Itoophiyaa ta'e hundinuu wali qabdeeti namicha waggaa 90 Sibhaat Naggaadhaati qabnee finnee jaanii wanni godhan qababuun isaa isin hin dabin garuu gochi inni amma dura godhe waan hamtuudha ustaazota keenya hidhuu ture zallamuu ture waan adda addaa goggodhaa ture akkuma ustaazonni keenya tokko tokko irraa dubbataa amma turan sanitti jechuudha gartanii godhame sun dhumee jira garuu ለምን አስፈለገው ኮናው ለምን አስፈለገ ሱዳን 90 ኪሎ ሜትር ዘልቃ ኢትዮጵያ ውስጥ ኮን ያለችው ዘልቃ ኮን ያለችው እንዴ ሰቦይ ሲንጂ ከሰን ሲ ነገርቱ ሱዳን ኪሎ ሜትር ሰገልተማ ዱፍቴ ኢትዮጵያ ከሰ ታውራ ጅርቱ ተነማለፍ ቀብደኒ ሂምባስ ንቆይ
amma mee hoolayyiin tokko isti kanna jimmaam luusel mee ustaazonni keenya tokko illee isiniin gaafadha isin warreen gammaddanii ol yaata yaa bilaa alaykum qaanfadhaa yaa hay maadeo funyaan jala afaanii jiraan beetanii oggogga moo ifirraa fattan maashtat bichaa ነው እንደ ስራችሁ malta yaa bilaa alaykum suuta jaaha soo kanaaf ummanni Suudaan mootummaan Suudaan waraanni Suudaan kiiloomeetira meeqa Itoophiyaa tana keessa boorachaa jira shamarran meeqa hunu harka irra kaayachaa deemaa jira unkaan mattaan basalaam mattaan ka Suudaan mattaan jechaa jiran sigalee harka irra kaayatanii shamarran habashaadhaa tana ta isaan dubra jaanii eegan tana gartanii mi ichi maamma dangalnaate isaanii jee kanatti eeggatu tana harka irra kaayatanii deemanii sigalee lafa isaanii tana hunda qabaniiti tattaa'uudhaan itti jiran kana lafa isaanii kana hunda ummata kana irraa kaasanii irraa oofuu dhiisanii kana hunda sodaataniiti Sibhat Naggaan እኮ ይዘነዋል ጁንታውን ይዘነዋል ጃን ጁንታው ማን ነው እሺ Sibhat Naggaa ይሁን namichi bar mana hidhaadhaa fiifuu itti bar namichi caakkaa hin deemne bar mana isaa keessa ture mana isaa keessaa qabanii baasan namichi fiifuu hin jiru humnaa'uu hin qabuuti namichi hangas takka jiru namichi fiifuu daaraa tahee zeeroo tahee chaarjii hunda fixatee nookiyaatti deebi'e akkami gaara seenee lola አስቡ እንጂ በምን ጭንቅላት ነው እናንተ የምታስቡት አንዳንዴ እኮ ኢትዮጵያዊ ወይንም ሀበሻ ተብዬዎች እኮ ዝርክርክ እኮ ናችሁ ዝም ብላችሁ ነው በቃ አገኘም ብላችሁ በየሚዲያው በየምናምኑ ለሃጫችሁ የምታዝረከርኩት ለምን አታስወጡም ሱዳኖችን 90 ኪሎ ሜትር ዘልቀው እኮ ነው ከሀገራቸው ዘልቀው ያው ባህር ዳር ወይንም አማራ ክልል ውስጥ እኮ ናቸው ያሉት እናንተ ግን እዚህ Sibhat Naggaan ይዘነዋል ብላችሁ መሬቷን ተረግጣታላችሁ የ90 ዓመት አዛውንቱን ሰውየው እኮ ከዛች ከትንሿ አይሮፕላን እኮ መውረድ እኮ እንትን እኮ አይችልም እኮ ለዛም ሁለት ደረጃ እኮ ነች ሁለት ደረጃ ለመሬት ቅርብ የሆነችዋል ከዛ ተራምዶ መውረድ ማይችለውን ሰውዬ ያንን ሚያህል ጉርጋት ታሳዩናላችሁ ከዛ ውስጥ ነው ያወጣ ነው በምን አቅሙ ነው ከዛ ውስጥ የሚወጣው እንኳን Sibhat Naggaa እነን ያለ ጀግና እኮ እዛ ውስጥ እኮ መግባት እኮ አይችልም አስቡ እንጂ ጋይስ ዝም ብላችሁ ወጥ አትርገጡ ወጥ እየረገጣችሁ ነው አሁን ስለ Sibhat Naggaa እዛው አቁሙልን አሁን ከናንተ የምፈልገው ሱዳንን አስወጡ እምትችሉ ከሆነ ወንድ ከሆናችሁ ግን ይሄንን ያንን የሱዳንን አጀንዳ ህዝቡ እንዳይመለከተው ያንን ፍርሃታችሁን ልታከናንቡ Sibhat Naggaan ከፊት ለፊታችን ቁጭ ታረጋላችሁ ሜደጋው መተከና ወን ኢሳን Sibhat Naggaa ዳፊ ደኒብኒ በይተኒ ሱዳን ዱበሰኒን ቀብዴቲ ፍጤ ጀት ለፈተኑ ጉቱ አከ ኡመኒ ሂን እይኔ አከ ኡመኒ ሂን ባሬኔ ፎቶ Sibhat Naggaa ዳ ሚዲያ አዳቲ ከነሆነ ሁንዳን ፊደን የቹዳ ኑማ ዱባ ሆጋ ከሲሰን ኡመኒ ኢትዮጵያ ዳ ሁኒ hangi tokko ijan qabu hangi amaratti firoome ija hin qabdanisin Maalif jennaan qalbiin teessantuun amaara taatee jirte nafxanyootee jirti qalbiin teessantuun akka sibiilaati nama sibiila kaasu laala namni sibiila kaasu sibiilumatti amana malee sammuu isaatiitti amana jechuu bas maalif gizee deemus attin kaan ለምን ነካኝ ሲንጃ ማለ ይቅርታ የሚባል ነገር አያውቅም ብረት የሚያነሳሳው ለምን ያንን ጡንቻውን ኃይል ሆኖ እንደ ኃይሉና የምትጠቀምበት አከሲባል እስኔስ አከሲየቹ خناف ወረን ብልጽግና ይፊንጀቱ ወረን አስራ ሐሸር በሸር አስራ እይቱ አስራ እዩዲሲ Sibhat Naggaa qawmeete እዩዲሲ ደሚቲ ለፈ ሱዳኒን ኢትዮጵያ ከሳ ቀብዴ አብይ አሲ ቀብዴ ጫልጎሲስተሰን ደምባሲ አብይ ማለባሳቲ ጫልቴ
fartoonaa hisodaate haa amma jiruun maatu du'ee jiraawiti ajjeefamee jira bar mootu alukkaa'un yella muksu abiyyi ko moota lafa Itoophiyaa sanitti namni hogga du'e qabriin isaa hammaamata akkuma mangistuu Hayilamaariyaam Hayila Sillaasee ajjeesee hammaama godhatetti abiyyiinis ajjeefamee jira shantibeetii ta'uudhaaf deema jechuudha amma hoolayyiin ijoolleen teenya takka warreen biltsiginnaadha ati du'i maaltu akun baqalaawaadhaati zaahir isinitti himaati oromoo fi gowwaan akko tokko gowwaadha isin rabbiin eesuma oromoo tana isaana uume bu'aan ummata dhama'a ummata ifta'uu hin beekne kan nafxanyaadhatti hidhatee deemu oromoon silaawu gowwaa ta'uu keenya ni beeytanii nama isa ajjeesaa jiru kanaaf rifataa bara amma abiyyi ka isin ajjeesaa jiru ka isin fixaa jiru ka isin hidhaa jiru ka biyyarraa isin baasaa jiru kanaaf rifattanii du'e jennaan god damn it rakkoon teenya tanaa bara sigale rakkoon teenya tan so kanaaf abiyyi du'ee jira rabbi isaa haa ajjeesu rabbi lafarraa isaa haa dhabamsiisu kana jecha hin rifatina du'ee jira piree dhumee jira wannummaa si rifachiisuuf hin jiru namni tokko nama si zallamaa tureef akkana itti hin rifatin abadan hin rifatin sigale ammaas asirratti gorsaan qaba arsiidhaa fi harargeedhaaf gorsaan qaba maaliif isaan kun akka malee ummata dhama'aadha ummanni lameen kun ummata dhama'aa Saaliyaa Saamiidhaa tana pirezidaantii yookaanum aktiivistii ciimtuu godhate namni dhalaarra if hin kaa'u keessattuu arsii fi harargee wanni nan isinii dhaamu isin hoolayyiidha Saaliyaa Saamiirra if hin kaa'ina ummata dhama'aa ta'uu keessan aktiivistoonni keessan hundi isiidha dhamaayyuu ta'uu keessan yeroo Saaliyaa Saamiidhaa wanni godhatanii isii irratti waa waraabdan na ajaa'ibdan maaliif jennaan namni intala dhalaarra if hin kaa'u sigale Saaliyaa Saamii akka feeteedha jaarsasii tochi dhiistee biraa deemti sigale jaarsasii irran kaayenne Saaliyaa Saamiidha qarshee harkannaan haada bas kan harkannaan Saaliyaa Saamii si dhiistee si biraa deemti kanaaf amma isin joo hargantee maal gantee jettee iyyiti arsii baar argeen asirraa sigala namni joo harganee isin jiru tokko ka joo harganee hin jiru Johar fi isaatiif if gani amma kaleessa viidiyoo gimboot sabaattiidhaa kaniin kaleessa isiniif irra kaayisan isin firii Johar Mahammad jettan hin beeytan ree afaan Johar fi isaatiif hallayyaaf naqee bara okay maal je'achirratti afaan oromoodhaa ka itti fayyadamnuuf Tigraay cabsuudhaaniif malee Itoophiyaa cabsuudhaaniif miti hogga jookam maaltu isinii gala ree asirratti khijiba jaati madhoysa deemaati aktivistoota keessan hattulee OMN fi kiilloo fi balaaqalaa tana keessa jirtu san fidaati wanni godha mee maaliif viidiyoo san hin maxxansan isin hundinuu hattuu ta'uu keessan asirratti beeyrare okay Johar ifiisaatiif hallayyaaf naqe Johar Amaara hogga harke ni gammada bikka seenuu dhaba sigale ifiisaatiif hallayyaaf naqe Johar viidiyoo sal deemaati ilaalata Biraanuu Naggaafaa faarsee amaarota faarseeti bulguun isinis bulguudha akkasitti faarsee wanni je shuf dhamaa ta'uu isaati bara dhamaa ta'uu isaa atti rabbeeku qabdan garuu jaartiin wallagga ta'uu isiitiin hafte jala silaarraa harargee fi arsii taate waliin nyaadhamte isiinis shuf jaartiin shaatiraa bara Johar amma jaartiin shaatira inni gowwaadha isinis hoolayyiin isatti amantan gowwoota sigale ummata dhamaayyuudha isin ummata bulgu warra footoo isaa kaayatee firii Johar Mahammad waan inni ja'uu hin beeytan maal jechaa jira namichi eeta kaniinan laayifiin isinii birra kaaye afaan oromoodhaa nuti Tigree ittiin cabsuudhaafi malee Itoophiyaa ittiin cabsuudhaafi miti isinin jechaa jira ummata dhama'aadha isiniiti
namicha amaara hoggaa harkee gammadu fi oromoon fedhu barenni silaa oromoo dantaa isii silaa beekee silaa oromoo nama jaalatu silaa ta'e ni hidhachiisa ture isin ummata gowwaa ta'uu keessan kana isin harkeetiif ifitti isinit taphate ifitti illee taphate aakhira isin ummata suuratti amanu suuraa Jawaaritti firii Jawaar Mahamad jette bulguun eenyu kayfide isaami eenyu kayf dhabamsiise isaami eenyu kaayoo gimboos jala deemaa ture isaami girrisaa namatti amanuu malee kaayootti amanuu hin beekne mata dhamaadha isiniiti gowwaa dhuga otu jaabaramma kun amma footoo Jawaar kaayetteef lakkaan Jawaarii sii faarsa ayyoo mutaanaa nan baklaawaadha jala mureetiin sitti hima waan hin fedheen faarsa waan hin fedheen deeggara nama ifitti amanuudha mush akka keessanii hooleyyii kanaa miti kun baklaawaadha bara mata dhamaadha isiniiti mata gowwoota akka keessanii gowwaa ifiifuu Jawaar hallayyaa if naqe jaartiin wallaggaa bara arabseen maaliif isiin hin deemin jala because she is from Wallagga she is so smart than Jawaar Mahamad bulgu salaara dhala arsiitii fi dhala harargeedhaa taate waliin hallayyaa seenti shuf namu warreen haftan shamarran wallaggaa fuudha shamarran sammuun isaanii touch screeniidha akka mobile smartiidhaatitti wanni jiru fuudha isaan fuudha okay wannummaan faranjiin isa kana itti yaamuu dandeesseehu waan isiin san jalaa hafteefi malee silaa isiin isarra harargee fi arsii silaa taate namnummaan quba qabuu hin jiru sababa isiitiin isinuu footuma isaatiif kana kanaa kaayattanii deemtan malee namni beekuu hin jiruuti khalaas ummata dhamaadha isin yaa akhi billah alaykum mata dhamaa asii saaliyaa saamiidha wanni Jawaar gante khaayoo Jawaar gante saaliyaa saamiidha nu gante saaliyaa saamii kara nu goote saaliyaa saamii pirezidaantiidha prime ministera saaliyaa saamii baallaqa pireedu koone mattaachuu baallaqa pireedu koone mattaachuu fishkaa tanaftoo alqoo koone mattaachuu sa'a silaa namni rigooreedhaa'u dhahee fixe saditti ol seente bar saaliyaa saamii saaliyaa saamii if misoomsuudhaa biyya san ol seente bar misooma lafa misoomsuudha beetanii if misoomsuudhaa seente saaliyaa saamiidha heerumuudhaaf seente saaliyaa saamiidha kabaalaa gaala maganaanyetu ni mattaachuu bakka ummata akka bisa ummanni kana asirra hoolayyiin arsiitii fi harargeedhaa ol baate saaliyaa saamiidhaa nu gante saaliyaa artiistiidhaa bar min akkaachuu an ummatuma arsiitiif ummatuma harargee ummata dhamaa aktiivistiin qabdan የተማረ የላችሁ ምንም ነገር የላችሁ የተመራመረ የላችሁ ሀተን ጀዋር ይትቀብ ጀዋር በሩምሲ ኢሳ አማራ ፋርሴ ብራኑ ነጋ ፋርሴ አማሪ ሰምቦደ ሚለ ጀላፉ ደቹን ጋርተኒ በላንኒ ጋፈሰን ኡሜ አራንተነ ማን ሄዳ ኸይስ ኢሰል ደርብቴ ቹን አፋን ኦሮሞዳ ትግሬ ትንጨብሱ ፊ መለ ኢትዮጵያ ትንጨብሱ ዳፊ ሚቲ ሪሊ አማሪ ከም ጀቻጅራን አማሪ ከም ጀቻ ኦሮሞማ ራሱ እናጠፋታለን ጀቻጅራን ይበር ሚዲያ ኢሳኒ ረቲ ኢሲ ወረን ደገርቶኒ ጀዋር ኡመኒ ጎዋን ኡመኒ ደማአን ወር ሱራ ጀዋር ኻይቴ ፕሮፋይል ኻይቴ የቻደ ኡመኒ አከ ቦየዳ ሁኒ ኢሲን ማል ጀቻጅራን ኡመኒ ነፍጠኛዳ አክቲቪስቶኒ ነፍጠኛዳ አቦ ኡመተ ቁሻሻ ከነ ያኺ mata dama arabse gammadada wallagatahu nisida wallahi abu an shamara wallaga male khalas duga rabbi warri aftan warri infudin shamara wallaga fuda duga rabbi shamara oromo geisa shamara wallaga fuda shamaran fageessite yaaddu shamarreen fageenya waaqin xaltu
Sigale shamarra yoo dhaltellee goota dhaltu goota akka jaalmaaroo kan goota akka jaal daawud ibsaadhaa kan tan akkanaa tana malee kanneen asii ummata asii aktiivisti bar shamarran keenya kuni wanni isiin daddala hundinuu wama amaara faarsaati bar eega kanneen asii girrisaan asii ani anzaayirin isinitti hima laal namni dura isiniimuu yaa hoolayyi baqlaawwan maaliif jawaarin faarsinee maaliif no an ilma namaa waan mataa kiyyaafi fi kiyyaafiin godhatiin ilma namaatii waanaa godhaa jee hin eeggadhu namarra dura mataa kiyyaafiin waa godhadha waan ani fi kiyyaa waan godhachuu hin danda'in maaliin sirraa eeggadhaan isi kun baqlaawadha yoomuu taanaan nama iftihee deemu isin ummata dhamaadhaa bar arsiif Harargeen ummata dhamaadha ummata bulguu hidhachuun beene bulguu firii Jawaar Mohammad firii Baqqalaa Garba jechaatuma ooltu ummata booyaa ummata hogga booyu laayivii irratti ol ba'ee booyu maal abbaa keessanii boochan mattaa xaqmaat silkoona ዝምብለን ደሴት የሆነ ነገር ሲሆንባችሁ ጉርድ ለብሰ ፌስቡክ ላይ መተ እንባ ምታራጭ ከሆነ ምዋጋ አለው እንዴ አንደኛውኑ ጉርዱን ለብሰ ቁጭ በል በቃ የሮሻ መረው ወለጋቴ ይብቱን ወዳልቴ ዴማቲ ኢሳን ሰኒ ኢብደሽዳ ሲወኔ ሲም ጎዱ ቀብደን ካና ገሩ ነምኒ ኸራ ወለጋ ካና ኢሲንገ ጌዙን ጅሩ አከና የተኒ ናኖ ሰኒ እንደገና ዮ ኢሳን ኸራ ሰን ወልባ ረሳሳ መታ ከሰራ ሀቱ ሌተር ጎበንቶ ከነኒቲ hay barbo eeguma isin keessa baatan bar dhaabnummaan adda bilisummaa Oromootu dhaabatee baramma dhugaa rabbi lakka dhaaba adda bilisummaa Oromoodhaa warrummaan duraan daaraa kuteehu basaasee lafarraa fite isin kana yaaqe arsumaa fi Harargeedha dhugaa rabbi goobantoota saboo maal ta'e Daawud Ibsaadhaa maal ta'e maaliif hin lol maaliif akkanatti lafarraa harkifata yenna lakka miskiinticha waan rakkeetiitu jira ummata suuratti amanu ummata suuratti amanu ummata asii faree Jawaar Mohammad faree Baqqalaa Garba eechaatuma ooltu asii suuraa kaa'ette arabsee gammada takkaan jenne akkas arabseen jaartiin Jawaar Mohammad hin jenne takka akka keessan hoolayyi kanan taane isin takka happy new year tu Ali Birra yetteti foto wani video gadist shuf happy new year to my favorite artist Ali Birra yette gadist male akka khaysan ummata dama akhanatti ummata araba male wata kallen beene kan activistin khaysan dama yu khanatti takka akka khaysan khanatti iyite embeto arab set sigale arab seechun shamara wallagaati mu shamara arsi shamara Harargeedhaati miti shamara TikTok keessa utaaltu miti no injurtu wallagan qabdu wallaga TikTok keessa utaaltu wallaga khaayo dhaqabti warra khaayo dhatti aman wallo warra khaayo dhatti aman ega jimmaan xiqqoon tunuun jirtu jimmaan maantana nuuf akka Tigraay bar akkasii lakkoinaa miimmaatana akkasii lakkoinaa bar jimmaan tana jimmaa tana amma akka Tigraay lakkoina jimmaan tunuu TikTok keessaa nuuf haaltuwa yaa jamaa kanneen baraasii bar itti barsanu garaan qoba utaala harmi qoba utaala harki qoba kana ja mormi isii qoba kana ja ummata yeroo namni irraa du'e dhiichisu ummata yeroo namni irraa hidhame dhiichisu ummata kanaa magarre bas ummata dhamaa kanarraa waa'ee naan manuti tiiticharraa madeema naan manuti dhugaa rabbi eega
amma tiiticha kanarraa maal eenaan jeeban deemaati viidiyoo gimboo sabaattiidha ka Jawaar ka ingiliffaa wanni godhe san warra OMN bilbilaati nuti hin beeynuti afaaniti nu hiikaadhaa jaamme yoo isaan isin hiikan ni gartanii akka naman agarreeni bira kutanii gartanii isin waan afaan ingiliffaadhaa hin beeyneef waan afaan ingiliffaadhaa hin beeyneef he is my hero etti ingiliffaan isaanii hero jechuu qofa you never know what the meaning of hero hin beeytu hiikkaa isiidhaan beeytu waa takka hin beeytan namni hidhatee live illeen hidhannoo wadhaa wajjii toltii bara wallagga dhugaa rabbii amma live seenee iyye hidhannoo dhaqaba yennaan wallagga walloo yoo seenee live akka fedhetti yoo baqlaawaadhaan waan fedhe je yoo footoo baqlaawaa fuudhee gad deebise hidhannoo dhaqabaan jaa bakka harkaan itti kannaa bara hidhannoo dhaqabaan jaa kuni goota kiyyaan jaa bara maaliif jennaan goota daangaa amaaraa irra taa'e amaaraa fi kana dhukke itti kaase akka Abiyyi Ahmad 4 kiiloo kana keessa qalbii takkaan taa'ee bulchu kataasisa jiruun jaa walloon sigale wallagga immoo gootaati ka akka nafxanyaan naannoo isaaniitii miti bikka takkallee dheexee karaa san ol jettee hin fincaanne kan taasisaa jiru jechuudhaan hin fudhadha sigale nuti imma yoo wallaggaa fi walloo jalaa nuuroobee jenneeti teenyee waa eeguudhatti jirra teenya tun sooftii fudhatteeti mimmaan firraa hiiti jecha jalaan furrii yaasaa gubbaadhaan imimmaa yaasaa harcaatu so isin amma wannummaan isin amaaraa irra jirtaniif hin jiru qabee amaaraa qabdan amaaraa asii lafti isaa ka asii nyaadhamuudhatti jirtu ka asii suudaan qabee lafa isaanii guyyatti kanaas gubaa kanaas qabachaa kaanis fudhachaa tarkaanfii meeqarra fudhachaa jiru asii sibahat nagaa qabnee jirraa jaanii nutti fidan jechuudha inyaan lamaa taalal koono bakka akkasii barka isaanitti rafne inyaan lamaa taalal miskiini ummanni Itoophiyaa keessa jiru waa takka illee hin beeku jettanii waan akkasiitiin ummata hin shawwadina siigale ummata Itoophiyaa irra warri waa takka illee hin beekne warra silaa diiyaaspooraa keessa jiru keessattuu warreen biyya faranjiidha kana keessa jiru ummata dhama'a warreen biyya arabaallee shaatiraa bara dhugaa warreen biyya arabaa shaatira keessattuu warreen biyya faranjii kana keessa jiru Ameerikaa fi Awurooppaa fi Kanadaa fi Minaaminii fi kana kafaa keessa jiru ummata dhama'aadha sigale isaan kana jala deemina isin naatiitu isin hin jee ummanni kun ummata isin jaamsu ummata akka isin gabrumtan fedhu malee ummata akka isin hidhattan fedhu miti ummata akkasiiti ummata yoo asii oduu afaan Oromoo waliin haasawaa ka deemuu jiran ta'e akka tasaa namni lama ka amaaraa achirraa amaariffaa haasawaa ka deemaa jiran ta'e cal tajaa'u bane beete ummata akkasiiti ummanni keenya ka Oromoodha ummata akkasiiti hattan biyya guddatte kana keessattu nama Oromoodha ka afaan Oromoo waliin haasawaa deemu yoo achi namni amaaraa lamaa fi sadii afaan amaaraa waliin haasawaa waliin qoqqoblaa ka deemuu jiran ta'e akka tasaa yoo arkan keenya kun hanga eega achi isaan san hogga arke calje hanga isaan bira dabranii kiiloomeetira meeqa deeman hin dubbatan akka nama telefoonni itti bu'eetitti harka keessa kaayatanii mobaayila lafaa fuudhanii wanni godhan ummata akkanaati bara irra guddaan ummata keenyaa kana jechuudha keessattuu ummata Oromoodha hogga walitti heddummaatan garuu Oromoon isaanii olii hin jiru spiikara guddaa fudhataniiti firri Jawaar Mohaammed siin jaan ni beena geema kana ay ni beena
سيقلا خناف ربين بقى عرفسي ولا قرر قولي بقى سلارانتنا أرسي يوخانوم حرر جيرا سلا إسين تاتي خسارة رغا ربي والله خسارة أي خسارة جر عرفسي قمدا بقوما انت لول لقاتاتي هاي رغا ربي بقى حرر جي بارسين تين سلارانتنا من هيدا خيسا يرتاتي من هيدا خيسا هولتاتي سچي وامي kada buntan dawrere nuti khana barabbi kun oromo tana khaysa oromo khaysa irre oromo sammu qabtu oromo abshal umi bar khanne wara milal lafa ditu beeku harar gay milal lafa diti arsin shuro qabatte ganta khaysa demti media bi khana ummata fute cilfadan horomena khana na dugete khaniti madan za kono akka amari mana 4 kilo keessatti juwari fi khana fa nyaachise calgo ise gatani mi isani sakana nama godani bar madansa jakko ne naga nama qabsaye wa takalle hin godin nama hidate ni un hidatin wa matakka gode da bas fudani shuro fudani afani tifi ga cilfa guddada inka namni shuro sanda dawo jinyate khalas adana zazut baka man nagar ayjira Abi was to go yawan abi was to go eta abi du ejra war injuru war abi injuru war ega noti zaire sin timna umata damale ziri ambakalawan sin fars lugar abi asifar ge farsi no injuru anda bira isan kana farsu hanke isan hidatani akka iradi tazbani kolkoletan farsu كل تنفرش أبدا يوم تانن نما افتهي ديمو راهي توقوان نما افتهي ديمو وانم فدك ايكي وانم فديسو درقم هررجين أمرين اتخنون قبضو درقم أرسين أمرين اتخنون قبضو نو إسن أمتا جوار محمدو منايد آتي رابا فجو دادبه أنا تأمري خنو فيتن يا أخي بالله عليكم عرف سي غمدا دا قلبي تكان تاودا جرتي لغا ربي إز غربا أكرايتي أرسي وخانم هرر جيم فوري ناس تيماتي شمرا واللقالا لي تيفوري ناس ينجي غربا إذا كيساو شمرا واللقا إرغنك إتيفوري سيقالي ديك آلا جاو نبيلا أمين تكالا دا كالا نبرة دي بره نقرتو جمر وسط البحر جاني نبر يوم دكان خيس اللي دمي نما قراتشا في خامبرا أني مومن دابيتا أما لفتي تنجتون دكانا أكن ما قراتشا تيوان أديت أبي ديم تو أبي خنا مقرد ما ألف ني مولا دا لا لا مولا دا سيقالي نما قراتشا قفاتي تو ما يرو تنا مولان باتري دا في خنا أركب في خنا رات أسرت فانا من قراتي باتري دا في خنا أسرت إبساتي ديما أكنا من نام جي الرات شكور سيقالي خنا كبكلا واتك ها كلار مربي دي سأومي نكسي ديما يشول سيقالي سو خناف نوتي قريجر إسنما أسي سبحات نقادا خان عمري وقا سقلتمي خناك قومية تاني أسي تيك توك خيسا بلاكلا خيسا جگنا جونتاو نيزو تال جتن ما المسكين تيجي لك عمري نساتو خطي جراتي وني تهي جراتي دارا تهي جراتي نمني نمت توكو قبي فكمت إجاي أخي ميديارا وقا ميكا ساعتك كبر ربو جنات ساعتك دبنان جيبر جيتا جواسفا قبدن سيتمو دبرسيون قبدن سيتمو ها إيجا
Sigale akkas jechuudha. So nuti hoolayyi akka keessanii kanan faarsinu hoolayyi hidhannootti dhamanne hin faarsinu nuti. Sigale Jawaar keessanii isaatiitu hallayyaaf naqe. Namni Amaara faarsu faayidaan qabu. Amaara faarsuun aakhira mana hidhaa hallayyaaf naquudha jechuudha. Isin harreedha. Warreen suuraa isaa kaayatanis harroota isin. Gudeella namicha afaan Oromoodhaa Tigroota ittiin cabsuudhaafi malee Itoophiyaa ittiin cabsuudhaafi miti jee ilmaan haadha nyaate isinii bar diqaalaadha. Yigbaataadha mana gabbaa jedhee. Dhugaa Rabbi nuti goobana akkanaa kana kuchisiisuu irraa hin deebinu beekaa. Boo laayibii keessaniin seenaa yaa akhi xiyyaanin seenina kun xiyyaati kun kamataa xiyyaati. Ani iftihee nama dubbatu mush akka keessaniititti arsiin na harka arsiin gammachiisa gammachiisa jeen seenuwan. Bakka Sigale namaatitu waan anjaanoo unjawaan iftaheetiin deema waan mataan kiyyana ajajeeniin deeman saniiniin wanni jaabale abaluun gammachiisa abaluu no injiru isinuu lakka haqa hin sodaanneeti isinuu lakka haqa hin eegganneeti haqa miskiinaa silaa eeydanii haqa qeeroo duutee silaa eeydanii gumaa ilmaan Oromoodhaa jettanii lafa keessan. Sigale hiriira baatanii du'uu qofaa miti bara. Namni hidhateeti bara yoo du'ees akka walloo kanatti walloo hidhatteeti ajjeestee duuti malee akka keessanii akka bofaatitti karaarra baatee hin duutu. Mata qumaata. Footoo ayyaatu hunda. Footoo reef kaa bara isin fiifu. Reef ka footoo kaayatee deemusi. Hattuu hunda yaa akhi. Zaahir isinitti himnaan. Zaahir Arsii fi Harargeen walloodhaa fi wallaggan hin dorgomin. Hin dorgomin. Isin reef kaati. Isin nafxanyaadha. Amaara isiniiti. Sigale. Namni hidhannoodhatti amana malee namni hidhannoodhatti namanne akkamitti wanni ta'a. Maal afaan qullaa akkamittu firee Jawaar Mohammad jechaa oolta. Faranjii tamtu si beeka. Beetinya huuqate. Ittisanii silaa ayilii qabaattanii biltsiginnaa taataniiti. Garuu isin ka biltsiginnaa ta'e walakkachitti irraanfattanii jirta isa. Warri keessan warreen biltsiginnaa ta'e lakkaa kan akka Mustafaa Jaarraatii fi kan akka Angaasaatu lakkaa achi nama fixaa jira. Lakkaa lamaan nama attaqbu bannaanta. Garaa keessan biraan kuttanii barisin. Garuu wallagga laala. Wallagga garaa isaatiifi miti kan inni yaadu. Oromiyaa gabroomtee walaboomsuudhaaf yaaduudhatti jira. Sigale. Sigalaami akkasii jechuudha. Wallagga jechuun ilmaan gootaati. Ilmaan leencaa. Ijoollee wallaggaa tana laala isii suuraa reefkaa piroofaayila godhatullee nagarree qaba. Dhiira ta'uu isiidha. Ijoollee walloo tana laala. Isii suuraa reefkaa piroofaayila godhatu nagarre. Barbo wallaggaa fi wallo bar hatta nama isaaniitu kaduu bar piroofaayila godhatanii bar. Dhugaa Rabbiin godhatanii bar manni wanni itti naataan. Dhiigaan deeffannaadhaan wanni jaammade akka keessan kana piroofaayila godhatanii usanii tattaa'anii bar. Wanni itti walloo fi wallagganaa taate. Hidhannoo isaanii qofaa miti beeku. Kaayoonummaan isaaniitu akkaataan isaan itti deemanu akkasi. Sigale. Akkaataa isaan itti deemaniitiitu akkasi. Dhuga kan namni nama isaa tokko dhiiga isaa kan dhangalee dhiigaan baafata. Okay. Kanaaf yoomuu taanaan haati jaalmaaroo dhalte
kan akka saasan hedduu lafaa qabdi akkasi beekuudha qabda sigale akkasi beekuudha qabda rabbi umrii nu haa dheeressu jaalmaaro nu haa jiraachisu yoomuu taanaan isin cinaadha jirra isin cinaadha dhaabbanna walloo fi wallagga cinaadha jirra goobantoota xaragaa if keessa akkana jettaniif keessatti hin dhiisina filtireet godha nama qawwetti amanna je'ee isinii wajji deemu malee kan kara nagayaatiin deemna isiniin jiru mataa keessa dhawa sun hoggaasan arsii baar argee ta'uusaa akkasi beeka dabballoota Jawaar faadhaati mataa keessa dhawa kuchiisaa mataa keessa hattu profaayila kaayattee deemtu ta'uusaanii beekaasan hattuulee sun warreen akkasi profaayila kaayatee deemu san isaanirraayi warra suuratti amanu jechuudha qabsoon karaa nagayaa wanni jaama'an no Afrikaa keessa jirta qabsoo karaa nagayaa Itoophiyaan karaa nagayaatiin waa'ee abbaay kana hiiknaa jetteeti Suudaan sodaattee wanni isiin garan galchiin hin jiru dhagaan isiin garan galchiin hin jiru dhagaa jawween jala ciistu hunda gara galchiteeti Suudaaniin ditte laa jette maa baqbal jettee bar Suudaaniin nihaa'iyyan jettee bar dubbii tana fudhadhu jetteen sirraa nabiyyi hin fudhadhu abiyyi akkamittiin naftanyaa tana gammachiisaa naftanyaa lakkaa Suudaaniin guyyarraa itti ol duuddi itti ol deemaa jirti lafa siitirraa arihaa jirti naftanyaa miilaan Finfinnee seenaa jirti naftanyaan naannoo isiitirraa miilaan Finfinnee seenaatu jirtu Oromoota naannoo san jiru arihaa jiran gartan maaliif Oromoon qabsoo hin beeture Oromoon hidhachuu hin beeture Oromoon teesseetuma tiiticha birratti ajjeesuu dhabeeti bakka jegnannataachuu eheeno bakka nuti akkasii bar warreen akkasiisan deemaa kakara wallaggaa deema wallagga dhaqaatichitti hidhadha wallagga dhaqaati achitti hidhadha warreen kaayoodhatti amantan warreen qawweedhatti amantan warreen Jawaaritti amantan achuma taate tiiticha firratti dhawaati achumatti isinis du'a tiiticha waliin achumatti du'a yeroo ati tiiticha firra dhoyte ajjeeste ati achitti duuta jechuudha maaliif warra kaayoodhatti namanne isin warra suuratti amane warra Jawaarii fi suuraa Jawaaritti amane isin warra hidhannootti amanee miti isin nuti zaahir isinitti himna abbaan feete mataadhaan gad dhaabbata waan miidiyaan keessan isiniif hin godhin an baqlaa wanni isinii hin godhu jiru yaada kiyyaan dabarfadha kuni daataa mataa kiyyaate jechuudha sigala dirqama baqlaa waan dhufee waan isin jaalattan isiniif faarsuu hin qabu namni yoo waa lafarraa qabaatte waa faarsitaa bar yoo isin waa lafarraa hin qabaanne maaliin isin faarsina qoy maaliin isin faarsina wanni OMN irra dabraa ture pilaanaa fi akeeka jaarraa abbaa gadaa lafa kaayaa ture karaa cufaan waan jaarraa abbaa gadaa godhaa ture jechaa ture viidiyoo isaatiitu jira karaa cufaa irraa hin bitinaa lagadhaa jaarraa abbaa gadaati qaami ka isin lafa wanni gootan jaarraan abbaa gadaa bar karaa cufaa irraa hin bitinaa yoo torbaan tokko jalaa'uu callisan inni baasnaa jee bar san hunda godhanii jiran garuu wanni jaarraa abbaa gadaa je'ee fixe tokka keessa qawwee malee waa takka illee wanni nu baasaa hin jiru jee qawwee san hin goonere Jawaar qawweettiin amanu goobanaa no isinis bitamtoonni warreen Jawaar jettatun hattuudha afaaniin iyyuu malee hidhannoo hin feetan inninis namni kun nama kanaatitu bikka na bu'aa jeen bikka isaatillee nama isinifillee hin buusne anumaatiitu falaach quraaciidhaa jeeti ifi isaati achi taa'e ta'e akhira hin jiru haabeenuu hin jiruuti silaa nama sammuu qabu silaa ta'e nama tokko fideeti achi isinii kaaya ture yellama arabsee gammadaadhaa laal bo arabsee gammadaa sun isiidhaa yaaqe abo obboleettiin qabdu nuu laalaa yaaqe ifuunaati
gaafadhaamee deemaati. Egaa beeku amaariffaadhaas hin beektu laal amaariffaa ከአንተ የበለጠ ነው የምችለው ከአንተ የበለጠ ነው የማነበው ከአንተ የበለጠ ነው የምጽፈው ሲገሌ አማራ አትሁን አማራ መሆን ለጆሃርም ራሱ አልጠቀመም ጆሃር ኸይሱ አማራ ፋርሳ ቱሬ ግንቦ ሰባቲ ፋርሳ ቱሬ እንኑ አለ ያደሰን አፋን ኦሮሞዳ ወያኔ ትንጨብስ ነመለ ኢትዮጵያ ትንጨብስ ነው የቻ ቱሬ አካሲ ሴኔቹ ተቀዳ ጃበር ምን ለማለት ፈልገህ ነው? እስቲ ተቀዳ ምን የሚሉት አማርኛ ነው? ያው ከየት ነው ያመጣው እቺን አማርኛ? እስቲ ከሆነ ቦታ ኮፒ አድርገህ ነው ወይስ አንተ ጽፈኸው ነው? ባከድና አንተን ባለ መጀመሪያ ሂድስ ይሄንን ፎቶ አውልቅ ሂድ የሞትክ አማርኛም አትችል አታነብ አትናገር በቃ አንተ አልቀረብህማ አማራ መምሰል ነው ወንድሜ ካንተ የበለጠ ስንት አይነት የተለያየ ቋንቋ ነው የምችለው ምጽፈው ምናገረው ቋንቋ መቻል ማለት ደግሞ መናገር ብቻ ሳይሆን መዝፈን ስትችልበት ነው ጋርቴ አፋም ቤሆቹን ዱበቹ ቆፋ ወቲ እቲ በሬሱ ቆፋ ምቲ እቲ ወልሱ ደንደው ደጋብታ አቲ ሰኑ አፋን አማራቲን ቢያኸይቴ ፎቶ ጆአር ብራ ኸይዜ ኤልሚ አባን ጎበናዳ ሄጋ አፋን አማራ ሰኑ ፊደለ ቶኮ ቶኮ ኸሬፈቴ ቢክብራቲ ኮፒ ጎቴ ፊዴ ዋን ጃኡም ቤቱቲ ሄጋ sin harroota abarsin dhugaa rabbi harroota warreen akkana kun harrootaan isin hin jaan warreen suuraa jooritti amane deemu kan harrootaan isin hin jaan kaayoon qabdan isin suuratti amantani jooritti amantani naftanyoota isin zaahir isin hin jannan nuti warra kaayoodatti amane jaalmaaroodha nuti isin yeeyyiidha bara adurreedha isiniti nama saadi dam yaafur medium marra taayet ma ichu namni bar waan takka goda bar plan goda bar namni wallo raatti bar namni nama ifititti hinaafu qaba bar sigale ani saayibni khiyya tokko waan tokko qabaate isa sallaale isatti hinaafe yooni waan sanin goone ana maani baqlawa wallahi zinja ani baqlawa da mitiga gurd labash baqlawa non jimono akka baqlawaadhaatti wallahi baqlawaadha je live seenen dubbadhu kam ni hanjam taabo ana waa takka leen qabne mo mi amma activistota khaysan kana lala takkatti ni ingilifan beetu wala kafa wadatti qabe wala biltsignatti qabe takkatti ni ingilifan beetu takkatti ni no one karabatti qofa hedatani professor of iftani wan no dubbi sani miti bar tanogaanin jawskel gabbisati fi shufeerata gurgudda iskaaniya kana miti shufeerata gurgudda kana miti kanne professorota kanne khawajaadaan qaba fi isaan kana miti warreen islaama isinitti amantan jechuu kana warreen itti amantani deddeemtanii kuni in beeka waa takka illee beekan warreen biltsiginnaati is activistoonni isaanii waa takka karabaattiidhaan gig godheeti dhufa jechuudha ila asisanu haadaatu akkataatti hidhatan hin beekan gartani haada gixxim godheeti noma lukkuu fannisuudhaa deemu malee namni jawoon hin jiru karabaattaa haada isaatu gartani mi karabaattuma kanaa akkataatti hidhatanii jira gixxim godheedha قدم ودي دا ورزرو ومتا أكناتي تجرا ومتا أكناتي وجي جرا يا جماعة بالله عليكم أما ومتا أكناتي تقول به أما قايني تنفن أوروبا تجرا يوها أمريكا يوها كندا تنجرا تعبيتي درا والله إسان خنا رجولي بيجارباتي تنقم مجيسان
ijoollee biyya arabaa isaan sanii wajji yoon qalbii takkaan raaheessarra naa wayyaadha si galee takkittiin isii tan baratte hin jiru takkittiin isii naatiitu isinitti hima na afaan afaaniin beetu bara afaan afaaniin beetu gartani hin jiru gaafni silaa wallaalaadhaa fi kunillee waa'ee babbarataa jennee eenu gaafa zamana abdi fiixeessanii zaman abdi fiixeessanii zaman abdi fiixeedhaa san ijoolleen teenya tan arsiitii fi taarargeedhaa tuni gaa shamarran tokko ilmaatu ingiliffaa malee haasa'uu dhiiseeti jidduu takka akkasitti wanni taate kaabas eegasii gaa OMN'n TV'n bulguudhaa kuni TV'n reefkaa kuni shamarranii fi kunillee ingiliffaanu baratanii booda hogganuti waan takka goone qeeqaa fi kana kanallee nutti kaasuun oolanii jaanii abdi fiixee hojii irraa hochiisan lama seetochuun lama dansasu koono akka shamarran sun waa takka illee barannee jechuudha dhugaa rabbi bar jidduu san shamarran keenyalleen jidduu kasi qabsoon oowwite sun shamarranii ingiliffaadhaan dubbatti maaliif jennaan ijoolleen amma awuroppaadhaa fi kana keessaa warreen ta waraqaa hin qabnee jira shamarran biyya arabaa kana shawwannee jechuudhaan ingiliffaafaa ittiin dubbatan isaan sanitti maaliif isaan ingiliffaan beekan jechuudha ijoolleen ta baratte shamarran biyya arabaa kana keessa hedduu jira ta dhiiraatis hedduu jira warreen babbaratan biyya arabaa jiranii jettanii hin tuffatina kabarumsaa fi waa hunda fixatee namni kun biyya arabaa kana keessa jiruu jira si galee kan hakaafaan lafa dhowuu jira kan itti oofuu jira kan ingilif kabarumsa akka ajaa'ibaatitti qabu ati awuroppaa jiraatteef ati waa takka illee hin beene kun ati halaalii fi haraamii addan beene kun ati fombooyeeti moo foollooniiti addan beene kun ijoolleen tun ijoollee biyya arabaatii namni kun nama biyya arabaa jiru edde waa takka wanni hin jeen maaliif jennaan isinii kun irra guddaan keessan warra ifiifuu afaan biyya keessa jiru ka hin baratin laayibii afaan oromootiin nuufii quudhaaf iyyuudhaaf iyyuu kanaafin isiniin jaa warreen biyya faranjiidhaa keessa jirtan dura odoo afaan biyyattiidhaa hin baratin laayibii seenina jireenya odoo firaa hin jijjiirin sadaqaa nyaachaa laayibii seeninaadhaan isiniin jaa kun waan hin isiniin ja'u irraa tokko warreen amma waan hin ja'u kana dhadhageeni usanii ta'an hedduudhaa jira jireenya odoo firaa hin jijjiirin afaan biyyattiidhaa odoo hin baratin laayibii seentee ani aktiivistii dho'ette barataan hedduudhaa jiraachuu lafaasitti ol ka'a biyyuma arabaa san keessa yammaan tana galgala toobaa fi kana lafa darbe akkuma keessani karabaattaa itti tuqee sitti seene khalaas namni kun biyya faranjiidhaa jira jettaanati si galee soo kanaaf isin warreen asirraa Jawaar Mahmad hattuu hunda jaartii wallagga ta'uudhaatiitu wanni wallahi silaa jaartiin silaa irraan tana Harargee fi Arsii silaa taate mana hidhaa san keessatti azabamti isiinu shuf rabbiin bikka mee shamarran wallaggaa tana laala billaa aleekum ummata fageessee waa argu fageessanii waa argan kanaaf dhiirti teenya warreen haftan shamarran wallaggaa tana fuudha shamarran walloo tana fuudha si galee shamarran teenya Harargeedhaa ta'uuga dhiichistu dhukkee namatti facaasu sana shamarran Arsiidhaa ta'uugaati waa takka dubbatteef jecha tokko jetteef shuuroo gootee nama jala fiitu tan maaddansa koono bartuu simiitii bar hin dubbatini akkana jettanii fuudhina akkana jettanii wanni itti Jawaar najaa ba'een maqaan isaalleen ala kana yaamamuu dandeen jaartii dhaatiitu wallagga arabsee gammadaa jaaniin arabsee gammadaa wallagga ta'uu siiti ilaala akka keessanitti jechaan hin turre isin cal waan teessu teesseetuma hojjetti ilaala qubaatiitu hojjetaadha bara lafuma teessee hojjetti mush akka keessan kanatti firii Jawaar Mahmad firii wanni profaayila kaayachaan ooltu akka keessan kanatti no she came from Wallagga she born in Wallagga shamaruma Arsiitii fi tan Harargee garu firii Jawaar Mahmad firii abbaa keenya firii abbaa qeeroodha hidhannoo silaa hidhannootti amane gaafa san hidhannoodhatti amana
gaafa san Oromoollee hidhachiisiisee najaa ibbaasa ture. Gaafa viidiyoo jaarraa abbaa gadaadhaa karaa cufaa nyaatarraan bitatinaa saniin viidiyoo jaarraa abbaa gadaati waan san hunda goggodhaa turan san qawwee malee wanni takkallee nun baastuu silaa qawwee sanitti hidhaati arraan tana Johar he is a king akka kingiidhaati ta'a jechuudha. Akka kingiidhaatitti ta'a jechuudha. Sii galee wallahi ilaala nama wallaggaa tokko ka mootummaa keessa jiruun isinin jaabar tokko dawaadhaaf illee nagartu lammaa tokkicha achi baasanii jiran fira achi darbanii jiran ati wallagga taanaan khalaas mootummaa keessa illee hin taatu kaasharri illee isin godhan naftanyaan maaliif jennaan hammeenyaan qaban wallagga sii galee bikka tana jechuudha. Ani Oromoo ilennaan khalaas si amantii jechuudha. Kanaaf wallagga fuudha warreen hin fuudhin wallagga fuudha shamarran wallaggaa tana fuudha shamarran kaayoodhatti amantu shamarran shuuroodhaa fi dhiichisatti amantu ta arsiitti bitaan harargee tanatti dhiisa faayidata kan qabdu shamarran tanya ta arsiidhaa Johaar asii shuurootti kannite shuuroodhaan duyda kutte ta harargee asii harkatti tuma jalaan dhukkeetti kaasa akhirri isaa mana hidhaadhaa ta'e jechuudha. Mee ummata keenya kaarsii kanaan kaarsiitii fi harargee kanaan qawwee hidhadhaa jaame abadan Johaar nu haga dhiifamu Johaar ka qabe immoo mootummaadha abbaa irreedha warreen qawwee hidhatti amanu isaan ammoo kayfiifu waa takka illee hin qabne namni khofoo jalaa kan butaantii hin qabne akkami magaalaa keessa deemte akhi bilaa aleek mee karmaan isinitti hima isni khofoo jalaa butaantii hin qabne akkami magaalaa keessa deemta aggaxaami ko yaa surrii ko liwal qabko chilaan odoo deemtu khofoon sun sirraa bu'uutu mala if salphiste moo kam akkas jechuu namni hidhannoo hin qabne mata gowwaadha isin gowwaadhaatiitu footoo Johaarii fi kana qaate firii Johaar Mohaammed firii Baqqalaa Garbaa jechaa oola walloo fi wallagga laala naan abuukum mata qumaata takka akka keessan kana booyaniin beekan shamarran isaaniittis akkas aw isin nu jiraadha yaa akhi jaalattee lammiidha maal kun baqlaawaadha bar zaahir sitti himaati zaahirin si qaraabar aha sagowwaa akka keetii kaayatte abiyyichuudha kaayatte ciic abiyyi bar du'ee jira bar abiyyi du'ee awwaalanii jiranii bar qabri isaa isinitti himanii bar ammaan tana isa qabri isaa amma isinitti himan abiyyi du'ee jira isinitti himan hanga amaarri lafatan hunda tottolfatu waa hunda fixatu usanii taa'uudhatti jiran eega sigale way ajaa'iba isin barumata dhamaa ta'uu keessan warreen abbichuu deeggarru kuni namicha umrii 90 qabne ettaniit iyyitan ka Suudaaniin kiiloomeetira meeqa Itoophiyaa san qabdee taa'uudhatti jirtu gartani yaa zol lafti naftanyaa dawaan isiidhaa Suudaaniidha Suudaaniin achiin seenuun isiidhaa gargaarsa nuu taatinuuf jaalmaaroo keenyallee ni gargaarti walloo teenyallee ni gargaarti Suudaaniin hogga maal Itoophiyaan hogga Suudaanii dadhabde Oromoodhatti as garagalti naannoo hidhannoon hin jirre kanaas dhufte Harargeedhaa fi Arsii tanarraa irra dhuftee laal qaxaqaxxe cabayti shawaan duruu akka hindiidhaa taatee jirti
acaaluu irraa ajjeesanii bas gartan waa takka eega Fuad Faris tolaadha maaliin seen agadee wanni keetiin seeniiti iyyiha kun baqlaawaadhaati waan kiyyaan dhufte iyyuudha deemta fasaam kun kiyyaa bar kiyyaaniin seen ibdandeetiin deemaaniiti nama ibdandee deemuuti rabbii agaditti kiyyaaniin dhufe iyyaan no hin jiru maal abbaa keetiitiin si erga invaayitii haadha keetii baraas heedannaa coo nama iftee deemuuti yoomiin akka keetiitti si faarsaan abiyyi keetiin faarsa moo Jawaar keetiin faarsaan fasaam yafas maabar ani suuraa reefkaa proofaayilan godhadhu suuraa Jawaar proofaayilan godhadhu nama OMN TV'n gurraa fi ija kiyyanaan ja'u miti an akkasi an kaayoodhatti nama kaayoo jaalmaaroodhaa warra hidhannoodhatti deemuuti warra walloo kana nuti bara walloo nooroomumaa laalimee kumaatamaan jennala warra sani nuti isi warra nama faarsuudhaan beekamu jechuudha amma yoonni nama asirratti invite onsi godhe yookaan Jawaar dhuftee faarsita yookaan dhufteeti abiyyi faarsita jechuudha bulgu asirra bulga'uudhaa deemta dhuga nama afaan qullaa Jawaarii fi abalu faarsuun fedhan abadan sigale nama biyya faranjii keessa taa'ee afaan biyyattiidhaatu hin beekne laayivii seenuun jaaladhu dhugaa rabbi abadan kajoolleen biyya arabaasi afaan arabaa bulbula haasawaa ittiin hojjechaa achi kafeetitti wanni jettu salamaa jaabara ati ma badawa ta'uu ilaalamma asirra beekamta maaliif amma nama badawa baadiyyaarra magaalaa seeni atoobisirraa nama amma bu'ee ilaalati hogga jecha akkanaa kana hogga fayyadamtu nama amma atoobisirraa amma bu'ee ilaalammaan tanaati siigalee namni irra guddaan namni nama feesbuuka fayyadamu keessatti Oromoo keessaa jechoota akkanaa kana fayyadaman gowwa salama maarree haadhateeti wanni ummanni jiru kun ummata dhamaa ummata badawa sinnaquun sin jaboo kun kiyyaati yaa akhi yaa rabbeeta buuk ti وش فيك انت ما تفهم يا خرع يا زنوة ما تفهم انت فسام akamittiin sina qabaaqi yara sinna kun sinje feetu takka takka miti kodan ko barreesi hay humba kala wada duga rabbi taayeti dhageeffadhu khutbaa dhaawaraata kuni khutbaa dhaati taayetiin siqaraati usiti dhageeffadhu feetu jimma ta'e feetu harargee feetu arzii ta'e zimbala zama bakka gurdi labaashochu ko nachu እናንተ isin bar wada gurdi ufatee tattaawar እናንተ gurdi labaashochu zimbalachu admitu bakka dhiirtu khufuufatte hadiisa isinitti himti dhiirtu khufuufatte huno khiyyaan aaree jira maaliif maastikaadha afaan kaayaniisa akka abiyyi Jawaar fuudhee maastika afaan kaayee hoodho tana nyakka godhiiti xayyaara kanaas fuudhiiti asii fi akkanatti deddeemii jeeyoon garteemi Jawaar maastikuma godhateetuma jeetuma oduma saniin deddeemu booda abiyyi maastika eessa darbitee jeeni beete wallahi hin beene jeen bikkaan itti buuse khalaas abiyyi sanu maastika eessa darbitee jeen si gaafataa bara kaayoo eessa darbitee siin hin jedhu san abiyyi buna qicuu jira jaamboo amma waa buna qicuu waa wanni ta'uu hin beekne garuu du'ee sinuma ja'anii isii namichi suni buna qicuu jira sinuma ja'anii isii hin beekamu eega waa buna qicuu jiraate waa wanni ta'e hin beekne eega fuat tolaadha namicha kofoo jalaa butaantiin qabne akkamittiin sina kan sin jebar ambara sinna kun sin jebar de khayya asina quudha miti wanni khiyya sin dhiyeessu sin jebar dhugaa rabbi kun baklaa wada sitti meetin jira bar situ fi khaysa bar
አይገባም እንዴ? ምን አይነቱ ነው የሞተ ሬሳ ማለት ነው? ምን ዱዕ ያኺ ማለት ኢንቫይት ይቻወላ ሴት ነህ እንዴ? ልብስ ግዲ በትሄድ ዱፍቴ ሞምከም ወንድ አይደለም እንዴ? በቃ ስነቆየና ጨርጄቶ ሲታይ ምን አይነቱ ቅባታም ነው ማለት ነው? ዳቦ ባዲያቲ ዳቦ መጋላ ማለፍ ነው ተታሰበው ዳቦ ባዲያተን ብዬ ዳፊ ኡኬ ዳፊ በላቀላን እቲ ሴና ኦቱ ተቡታንቲን ቀብኔ ገርቴሚ ዳቦ መጋላ ተ አኺ ዳቦ መጋላ ተን ክሬማ ፊ ልብስኪ ፊ በላቀላ ተን ወንደ ቤቱ ታይ ሲገለ ተነምኔ ሃይ ጀውን ሲገለ ዳቦ መጋላቲን በነምኔ ሃይ ጃ ቤቴ ዋን ቅባቲ ዳፊ ክሬማ መነ መዳሚ ፊ ዋን አዳዳ ዋን ቤቱ ሃይ ጃ ነምኔ አማ ተባዲያ ዳቱን ተን ኡኬን ጀላ ከነ ኦይቴ ፊ በላቀላን ወኒ ታቴ ተቡታንቲን ቀብኔ ተነ ነምኔ ትዲያቱን ጆር አቦኑ ራዴም ጃኒ በነምኔ ዱይደት ገረገላ ሲገለ አማ እኒ ሁን ነማ አከሲት የቾዳ ፉአድ ማሬዳ ኸጃ አንኮኒ ነማ አከሲት አከሲ ነገቲኑ ጅራዳ ኢልማን ኦሮሞዳ አብቹን ዱኤ ጅራ እስኒ ባራ ሐመቱ ከናፉ አትዘኑ ረኮን ጅርቱ በር ኦሮሞን ቱኒ ወኒ ሂምቤቱ በር ኦሮሞን ቱን ቤተኒ ተካ ነማ ኢሲ አጄሳ ጅሩፍ ሪፈቹ ነማ ኢሲ አጄሳ ጅሩ ሪፈቹ ተከታቴ ዴሙ ሂምቤቱ akka wallo fi wallaga kana takkataati deema dhugaa rabbi yo ga diina firraa dhoorkinaa kan jettan taatan akka wallo fi wallaga kanatti tokko taa kana godha sigale kana jechuudha Fuad Faris akhira booyettee dhufte sabo ani jaarsa kee hin taaneeti من نكابك دي قوي بعدين قول ديمو لك بدو ديم من تاني انت من اللوطي abdi guutura eenyu si ulfeesatio maal hono eesa deema foto abichoodha qabanninis eenyu si ulfeese bo maalif haqqistanutti yaa hedufte live dha haasawudha jirra bar maalif haqqista هنا كسين قاو أبيتشو ربي هاجيزو دي نفتنيا أمارتش ربي هاجيزو ها أمارة ربي هاجيزو خان إلما هذا مالي أباهي نمني خان هاتي أبي جبر سلا إدى أبي جي أسقل قوتو غرتي garatti deemtee dhaltu sila dhugatti sila dibicha tokko garteemi dibicha tokko sila ji'a afur irratti idaatee sila madhalte arraan tan oromiyaan tun misoomtee jirti idda abiyyi kana ji'a sagal guutuu haati baadhattee deemtuun haati abbichuudhaa sun sila ji'a afur irratti idaatee dibicha korma ajaa'ibaa burree tokko kan gaafa qabu tokko sila irra dhaltee khalaas misoomnee jirra arra sila nam takkolleen hindu Itoophiyaa keessa tokko sila beeran biltsiginaa fofokottu afaan laastikaa tana Facebook irratti nagar abiyyu dhufuusaatiin Facebook irratti beeran bubulgu afaan laastikaa kun arkaa jira tanakaa beeran hawsi billah baranuma garremi baruma abiyyu dhufe kana beeran fofokotaallee garre beeran fofokota يا أخي والله أنا ما أجايب دني كم أما جدو جوار قبسو خاصوسا شمرن ببردو تنا بوتوري شمرن ببردو تنا تي تولاي في سينو توري تك وني ففكتون سينان توريغا بركسي قبسون أورمورا أويتوسون تك وان ففكتو فيسبوك أدت أجر نجيومان نمو لايفي ساجا كيفتي نجيومان أويتوسا دوجي ديموتر أما خنو
Suudaan asii isin ari'uudhatti jira. Deemaati Suudaan firaa dhorkaa. Wanni guddoon sani. Akkasii jara keenya fayyaa nuu taha hamtuun isin hin harkini bikka jirtanitti jajjabaadhaa kaayoo cinaa dhaabbadhaa. Nama cinaan dhaabbatina kaayoo cinaa dhaabbadhaa. Jaalmaaruu jajjabeessaa. Dhaabni dhaaba bilisummaa dhaaba adda bilisummaa Oromoodhaati. Dhaaba waboodhaati. Dhaaba waboodhaa cinaa dhaabbadhaa. Obboleeyyan keenya kan walloo cinaallee dhaabbadhaa. Hanqanuma. Asii immoo ol kaatanii Saaliyaa Saamii nu gane maarree nu gane jechaan oolinaa. Dhalaan akkana jettaniif hin kaayinaa. Dhalaan dhalaa ta'e irra if kaayina. Dhalaa fi daa'ima irra if hin kaayini bara. Sigalee dhalaa fi daa'ima akkana jaanii irra if hin kaayina. Egaa taamiyyee fikir. Min emuluutnu fikir. ታምዬ ፍቅር ጃ የታመምክ በፍቅር ነው የታመምከው? በምንድን ነው የታመምከው? ማልጀች ወደ ቆይ ምን ማልጀች ወደ መቃነ ከናሁን ታምዬ ፍቅር የወንክ የአብርሃም በግ እንዳንተ አይነቱን ነበር እንዲህ በግራ ነካክቶ በቀኝ እግር እንዲህ እንደ ኳስ መለጋት አከዚ ረቢን ጎዋ ከይሰኒ ፊ ጎዋ ከይሰን አብቹ ከይሰኒ ሲንጀላ ሃፉሩ isin gowwotan kanalle rabbi isin ha bachiisu isin ha dhabamsiisu eeguma abiyyi dhufe gowwootiin facebook irratti ol yaa'u eegalte hooleji turan jolleen tanagaati ture dhugaa rabbiin jiran jolleen nagayaatana nagayumaan live teenya gaggeeffachaa ture waliis qeeqaa walirrattis bobbaa nagayumaan eeguma abiyyi dhufe kana beerran isaaniitii fi jolleen hooleyiin takka takka ol bahu eegalte duran bar nama nagayaati ture bar hundi isaanii nama nagayaati dhugaa rabbii namni akka fedhetti haa wal qeequ garuu gowwaa amaara cinaa dhaabbatee haa amaara isa jibbu amaaraaf sagalee ta'u baruma abiyya kana keessa garre sanuu afaan oromootiin oromoo tahee kan amaaraaf sagalee ta'u haa amaara isa hin beeyne baruma abiyyi keessa garre gaa kuno amma ummata akkanaa kanaan akkam jette gaa bara bantii fufaan ifiifuu miskiintichi sadaqaa nyaatu ijoollee biyya arabaati irraa dubbatu sanu miskiina isaa sanuu sadaqaa nyaatu hojjaa jaarsana ati ifiifuu sadaqaa nyaatta afaan biyyattiidhaa hin beeytu ikonomii kee wal sin danda'u huccuu faranjiin irraa du'e uffatta yaa du'a sigalee waa'ee ijoollee biyya arabaa keessaa bahe ati imbaasii waliin haasoytu sii miti kan imbaasii waliin haasawu afaan hin beetu waa takka illee hin beetu sigalee taa'iitii sadaqaa ta'e nyaadhu bakka ijoollee waraqaa fi kana irratti siyaa gugguuttu sigalee taa'iitii sadaqaa ta'e mana keessa taa'iitii nyaadhu hanqasuma namni akkana afaan hogga ijoollee biyya arabaati irraa dubbatu qabu jolleen biyya arabaa bar sadaqaa nyaattu yaa akhi sadaqaa nyaatan seete jolleen sun jolleen biyya arabaa jollee hojjettee jiraattu bar siigale warra dafka isaaniitiin bulu jolleen biyya arabaa dhiiraas ta'e dhalaadhaas ta'e warra hojjetu baqattootaa miti isaan warra hojjetu isaaniiti kanaaf jollee biyya arabaa taataniif taanaan sagalee tahaadhaaf nagayaan siigale biyya faranjii keessa jirreettanii irratti waan hin jirre wanni ta'uu tana dhiisa dhugaa an ijoollee biyya arabaa namatu kun jaaladhu maaliif ijoolleen biyya arabaatii fi warri biyya faranjiidhaa jiru kun jechii fi samiidha jechii fi samii ijoollee biyya arabaa isaanii sadaqaa kadhatu nagartu bar isaanii nu gargaaraa jedhu nagartu bar isaanii dalagatee warra biyya faranjii gargaaru kana isaanii dalagatee OMN gargaaree asiin ga'e kana isaanii dalagatee qabsoo Oromoodha asiin ga'e kana isaanii dalagatee masgida jaar istigalee ummata akkanaatiin jaarsi tortoraan sun waa meeqa wanni ta'a jechuudha
abiyyeetiitu wasaaqa bar abiyyeetiitu wasaaqa kaartoona malee silaa bulchaan biyyattiidha yoo waan fedhellee yoo jibbe baqataa biyya isaa san nama biyya isaa san biyyatti ol deeffachuu qaba ture. Namni bar biyya namaa keessaa illee nama baasee bar fedhu mana hidhaa isaa sanitti ol si darbataa bar kun sanuu hin goone bar. Kan akkanaatiif isin aartan jechuudha uummata du'a. Namni biyya faranjii biyya guddatte keessa taa'ee akkamitti hudduudhaan yaadan kas takka. Keessattuu warreen biyya faranjii keessa jirtan isin duraanuu sadaqaadha nyaattanii jiraachuu keessan beeytan malee uummata dafka isiitiin hin jiraanne uummata rakkataadha. Sadaqaan silaa'u sadaqaan akkuma isiisan nama seetii yaan. Isinii sadaqaa nyaataa ijoollee biyya faranjiidhaatis ijoollee biyya arabaatis akkas seetan isin. Ijoolleen biyya arabaa uummata daddalagatu. Warra akka keessan kanatti afaan wallaalee taa'u miti. Warra if jijjiiraa jiru isaan. Si galee. Kanaaf odoo hojjetaniiti yookaan odoo dadhabanii kara manaa odoo deemaniiti kan isaan qabaman. Malee nama ajjeesaniiti miti. Sagalee taataniif tahaadhaaf ijoollee tanaaf. Okay? Bifa ija siyaasaatii fi kana kanaan hin laalina ijoollee. Ija siyaasaatiin ijoollee biyya arabaa hin laalina. Fedha waan fedhan haa deeggaran fedha waan fedhan haa dhiisanii. Mirga qaban. Dirqama footoo abiyyiitiif yookaan footoo joohariin rakkachuun qaban. Namni waan fedhe godhata waan fedhe kaayata waan fedhe dhiisa. Si galee. Namni biyya guddate keessa taa'ee akkamitti isaan sanitti histi yaaddaboo. Silaa ati mana waa beeku silaa taatee faranjoota fiddee footoodhaaf viidiyoodhaaf kana fiddee hunoo Oromoodhaa biyya kana keessa jiranii mee mana hidhaa kana keessa jiranii isin mee akkam gootu hin jettuuni. Waan akkasii sammaan godhin haasida. Nageetti gaa fayyaa.